Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u, akkam jirtu nagaa keessanii naguma. Waaqayyoof galanni haa ta'u, barumsa aarii irratti barachuu akkasuma immoo barumsa rakkoo furuu irratti barachuu walumatti qabnee kutaa 15ffaa geenyeerra jechuun har'a kutaa 15ffaadha. Torban lamman darbe konfiraansii qabna turre sanbata guddaa sagantoota garaagaraas immoo yeroo kana yeroo waldaan onlaayinii jirudha. Sagantoota garaagaraas immoo baay'ee leenjii garaagaraa kennuun natti baay'ata. Kanaaf akka duraatti yeroo maleettis galuu dadhabee dhiifaman jedha. Amma kutaa 15ffaa daqiiqaa yaraaf itti fufna. Keessumatti rakkoo hiikuu isa jedhu kan dhuunfaadha. Amma namni kan dhuunfaa yoo hiikkatetu dhuunfaa isaatiin mana keessatti illee kan maatii hiikuu danda'a. Ergasii immoo kan hawaasa keessa jiru waldaas hawaasa keessa jirus kan biyyaas kan waajjiraas hiikuu danda'a. Kan isaan hiikkanne taanaan garuu kanaaf macaafa fakkeenyaa 16:32 irratti namni ofiisaa qabu namni obsaan hiiroo jagna caala namni obsaan namni of bitu immoo nama biyya bushu caalaadha. Nama magaalaa bushu nama biyya bushu namni of bitu rakkoon nama of bituu hin danda'u. Rakkoo namaa hiikuu yaala rakkoo isaanii kan nama jijjiiruu barbaada ofii hin jijjiiramne. Obsaan qabu namni baay'ee jagna isa jedhamu hiiroo jedhamee abalummaa Itoophii bintaanii warraa isaan gararraa nama obsu caala. Namni of bitu garuu nama biyya geggeessu namni of hin binne namni jireenya isaa dhuunfaa maasterii hin goone maasterii meeqa dardaree biyyan busha maalan busha waan tokko fiduu hin danda'u. Kanaafitu kan dhuunfaa keenyaati. Rakkoo irratti amma dubbii irratti yeroo jalqabne gara kutaa 12-13 irratti namooti walitti bu'umsa kana rakkoo walitti bu'umsa karaa hojii haa ta'uu mana keessaa haa ta'uu hawaasa waldaa biyya keessaa haa ta'uu warra tokko gaafa walitti bu'umsa gicciitiin dhufu konfliktiin dhufu bakka kun balleessaa jedhanii mayinna'uu lafarraa baduu hin badu bakka tokko dhaabachuun barbaadan. Ikkuma cubbuutti ilaalanii barate bu'achuun akka cubbuu mitiin walitti bu'uu walitti dubbachuu sana keessatti jecha nu jennu gochaa nu goonudha. Malee ilaalchi keenya addaa shaaraan keenya addaa akkaataan nuti yaadnu addaa utuu namni keenya tokko isaatti walii galee deemna ta'ee namni tokko walii galee dogoggorumatti nu naqa. Dhugumaan addaa mikkoo waan itti fiddeenaan noo jechuutu irra ture waan hundumaa xiyyees jedhama miti. Utuu sana noo jedheera ta'e kun rakkoon kun nutti nurra jiru ture. Abrahaam utuu noo jedheera ta'e yeroo isheen Aggaariin ariitu har'a Israa'elii bara gidduutti rakkoon kun hin dhufu ture. Xaataan isin dhufu ture osoo hin fuudhatis nootu jedhee ta'e waan hundumaatiif ish sodaadhaanis ta'e wadhaalumaanis ta'e wanti nu goonu rakkoo qaba. Hamma nuu galutti waa tokko hin jechuun gaariidha. Waaqayyo kanaan nutti hin eekamu. Isuma gaarii kennaa isaallee yoo ta'e gaafa nuu galu booddee immoo itti jiraanna. Kanaaf warri tokko gaafa rakkoo argan hin baqatu dubbii arginaan hin baqatu dubbachuu sirreessuu maaliin barbaadanii warri biraan immoo lubbuu namaa balleessuus yoo ta'e balleessuu yoo ta'e wantichuma balleessuu barbaadu konsekweensii isaa yookiin riizaaltiin isaa baay'ee gadeedha. Warra sadaffaan garuu carraadha. Wanta anis barbaadu inni biraanis barbaadu kooman waan ta'e tokko walitti nu buusa. Kanaaf waan sana solvi goonee hiiknee eenyummaa walii barree negosheetu goonee waan hunduma keenyaaf ta'urra geenyaa jedhanii yaadu warri sadaffaa. Kan filatamu very preferable sadaffaati. Gaafuma argan dirrisanii baqachuu jechuun mana gadhiisanii deemanii ijoollee gadhiisanii deemanii yookiin haati manaa badde yookiin abbaan manaa badde yookiin rakkoo akkanii waldaa gadhiisanii baqatan eessatti baqatu achisoo nama jira lafa namni jiru rakkootu jira. Biyyas gadhiisanii iddoo hundumaa deemu eessatti baqatu. Rakkoon biyya lafarra guutee jira waan ta'eef iddoo rakkinni hin jirre iddoo kamiyyuu hin jiru. Kanaafitu inni kun hin baasu. Inni immoo hundumaan balleessan immoo takkaan danda'amu biyya lafarra nama fixaa jedhanii yaadanii malee jenosaayidii ta'an kun immoo garuu wanti walitti dubbachiisu yeroo baay'ee ilaalchi keenya addaa tokko dafee hubataa tokko dafee hubatu tokko dafee waa galaa tokko dafee waan galuu waan har'anaa galee har'a uumaan fudhanne jennee dubbachuutu hin ta'in wanti walitti dubbachiisu immoo yeroo baay'ee waan lachuu keenyaaf nu gargaarudha.
namoota wal jaallatan, namoota wal kabajan, gaaraa kan ta'e, komanii kan ta'e irratti yeroo baay'ee dubbatu. Isa kana hunduma lachuutiif wiin anatu si mo'atu hin ta'in lachuu keenya kan gidduutti araarsu irratti walii galanii gara hiikamsaatti deemuutu yeroo baay'ee barbaachisaadha. Egaa akkuma kanatti deebiin kennamu rakkoon tokko gaafa jiraatu, walitti bu'iinsa gaafa jiraatu, inni tokko garmalee baqatee, inni tokko immoo nan balleessa, waan an barbaadeen sirreessa jedhee garuu wuxxeetiin isaa gadhee ta'a. Akkuma kana immoo deebiin tokko immoo karaa nagaanii ka'a. Mee karaa nagaadhaan ilaaleen waan kana lachuu keenya isa adda nu baasutu wanti isa garaagarummaa qabu isa walii galuu irratti hojjenneetu walii galle. Ishee walii hin galle garuu booda irratti walii galaa deemuu dandeenya. Agriituu disagrii. Warri jedhan akkuma ilaalchi garaagaraa kun sadan jirutu deebiin laannus waan sadiitu jira. Isa kana kan nu ilaalle yeroo darbe. Deebiin tokko iskeep gochuudha. Wantichi dubbichatti buutuu hin ta'in akkuma warra duraa rakkoo isinii baqatanii sana deebiin kennamuu baqachuudha. Karaa sadii kun egaa tokko wanuma rakkoon hin jirre fakkeessanii pretend godhu. Abrahaam yeroo Saaraan Aggaar fuudhetti waa'ee mucaa dhabuuti waan ta'eef rakkoo sana noo karaa kee waaqa kanaan jedhee tursuu danda'a ture. Erga fuudhee mugaa isheen ari'attus immoo waama nagaa fakkeessee galaatti kennee hoogaa deemu fuudhee sokkeedha. Ani galee akka waan rakkoon hin jirre fakkeessa. Akkana godhu. Dinaay gochuu, dhoksuu, pretend gochuu barbaadu. Rakkoo sanatti bu'ee dhuguma rakkoon jiran hiikuurra. Yeroo tokko immoo baqatu. Aggaar gaafa gamuuf hin baqatte. Si'a lama baqatte gaasa tokko baddeennaan ergamaan deebisee isa biraa boodanaa immoo galaasee fi mucaa wajjin Abrahaamis gaafa Saaraan irraa baasetu gadhiisee yeroo isheen duraan baqattee ergamaan Waaqayyoo hin deebisee hiikan ta'u. Waan tokko kaadanii akka rakkoon hin jirre fakkeessuun gaaf tokko akka boombii dhoosaa hiikan ta'u. Deebi'ees immoo baqachuu jiruma rakkoon koo baqachuun hiikan ta'u. Maaliif rakkoon sun keessa keenyaan bahu. Naannoo rakkootti deemne malee nama nu miidhe wajjin waliigallee araaramnu yoo taane kaansarii baadhannee deemna. Lafa hojiitiis erga nagaa buuftan hundumtuu sirriitti gadhiisaa malee rakkoorraa kan gadhiisan alaqaatu sin miidhe yoo ta'e. Naabiraachii walii galu yeroo hundumaa sammuu keessa nagaan ta'uu haara galfiin qabu. Nagaa buustanii maal jettanii yoo deemtan garuu waaldaa maallee rakkoorraa kan ka'e waaldaa dakkutanii hin deemina, loltanii hin deemina. Nagaa buustanii bakka jedhaatanii yoo kaatanii deemtanillee sammuu keessa amma waa'ee namaatiin miti kun sammuu keessatti boqonnaa qabaata, haara galfii qabaata. Ta'uu baannaan hafuura Waaqayyootu si waqqasa. Jireenyi keessa raftanillee boqonnaa hin qabdan, nagaa hin qabdan jechuu kooti. Nama miidhuu miti ofii miidhamu wayyaa Waaqayyo nama miidhame wajjin hojjeta waan ta'eedhaaf. Nama miidhuuf nama balleessuuf gaafa kanu keessi keenya boqonnaa haara galfii hin qabu. Yeroo nuti baqannu jira nama meeshaa baatee sin ajjeesuuf fiigu fuuldura dhaabbachuun of dhossuun barbaachisaadha. Al tokko namni aariidhumaan ka'ee isin rukutuu yeroo inni fiigu isin asaartanii rukutuu yookaan ta'u wanta meeqa gidduutti bada yeroo haayiduuf gochuun barbaachisaadha. Kun waanuma jirudha sarkaamsaa tokko keessatti. Namoota tokko sammuun isaanii sirrii miti. Tarii namoo amma araarsaa gidduutti du'an jedhamu isa kana namoota lamatu wal lolaa jira yoo ta'e tarii isa tokko rukutaa turan gidduu galuu meeqa ta'u of eeggannaadhaan wisdom ogummaadhaan waa gochuun gaariidha. Kanaaf warra tokko kun waan rakkoon hin jirre fakkeessu itti bu'anii hiikuun barbaadanii warra tokko immoo rakkoon gaafa qabuun baqatu. Kun hiika gaariin ta'u nama sanarraa baqatan malee rakkoon sun amma hin hiikamnetti achuma taa'aa bor rakkoo biraa fuudha. Inni sadaffaanii of ajjeesuudha. Amma namni biyyaas baqatee bahee gara Keeniyaa, gara Sudaan, gara Maalii bahee carraa iddoo biraa eeggate Awustiraaliyaa, Awurooppaa, Ameerikaa, Kanaadaa dhufee biyya gurguddate jechuudha. Amma carraa karaa bahuu hin qabu yoo ta'e namni yookiin nama ajjeesa yookiin of ajjeesa jechuudha. Noorz Ameerikaatti dhukkubii sadaffaa irratti daraja sadaffaa irratti nama ajjeesu akka dhukkubaatti lakkaa'amu suusaayidii of ajjeesuudha. Keessumas dargaggoota irratti. Gaafa abdii kutatan gaafa waan godhan dhaban bakka. Dhukkuboonni jiru dhukkuba kaansarii dhukkuboota baay'eetu jiru tokkoffaa fi lammaffaarra kan jiran yoo riisarchii gootan garuu sadaffaa irratti kan nama fixaa jiru of ajjeesuudha. Of ajjeesu akka waan guddaatti fudhatanii dargaggummaadhaan ka'ee jireenyi jibbii morma isaan ga'e ganaadhaaf jireenyi ganaadhaaf dargaggeessa jechuun koo ganaa wanti baay'een hafe mul'ata Waaqayyoo sii kenne ganaa waggaa 30 raawwata. Jaarsaaf mul'ata kenna miti. Imammaa warra umurii hin deemanii isaaniif abjuudha. Jaarsaaf jaartiidha. Dargaggoota kan mul'ata qaban mul'ata jechuun Waaqayyo imeejii sammuu piikcharii sammuu namaa keessa kaa'e waan imaajin gootan akkas ta'uun irra jiraat fedhiin dhufeetu guyyaa 2-3 nama keessa sokkaa yookiin waggaa 1 nama keessa sokka.
Wanti keessan guutee garuu akka taatan utuun akkas ta'e jettanii yaaddan yeroo dheeraa fudhata. Har'uma galgala tokkotti overnight kan ta'u halkan tokkotti biqilee guddatee deebi'ee halkan tokkotti kan goge buqqeeyyoon as duwwaadha. Obsuun baay'ee barbaachisaadha. Lubbuu lama hin qabnu ajjeesanii namni du'aa qabu jiru. Namas ajjeesanii ofis ajjeesanii. Nama waaqayyoon fakkaatu ajjeesee immoo namni nagaadhaan jiraatu hin jiru. Dhiigi Aabeel lafaa gara waaqayyootti iyya. Ajjeesnees osoo hin dandeenyu addabaabayitti ajjeesne aboo qabna jennees ajjeesne itti gaafatamni isaa waaqayyo biratti guddaadha. Befessum. An itiksii attamii akka qaban nama attamii akka ta'an biyya kana biyya guddatetti nama tokko ajjeesuudhaaf poolisiin tokko nama tokkotti yoo bu'e seeratti dhiyaata. Mana daakala seeraan itti gaafatama. Even warruma adiif gurraas jedhamanii Ameerikaatti illee walitti ni jedhanii qoosaan hin jiru yoo tarii namni tokko darbee ofiisaatii maal jedhille. Biyya keessumatti immoo lafa hin jiru kanatti wanta akkasii hin jiru. Ofii miidhamanii ofii rukutamanii kan isaan qaban hidhanii maadhaatti geessan. Kanaaf of ajjeesuun yookiin nama ajjeesuun hiikan ta'u namni nama ajjeesee nagaa argate jiru. Namni of ajjeesee immoo deebi'ee galee hin jiru. Abaarsa of ajjeesuun si'ooliin dhiphina eegala. Tajaajila attamii namatti kan ta'an si'ooliin cubbuu kamiif yoo ta'e qalbii diddiirannaa jira. Gara isaaniitti wanti nama geessu hin jiru. Gaafa abdiin citu waaqayyooti abdiin hin citu bolota tokko. Gaafa abdiin citee wantoonni nuti hiika dhabu namni fiigee bahuu gaafa dadhabu maaliif warri iskeep godhan kun egaa kan isaan yaadan yookiin akka rakkoon hin jirre fakkeessuudha yookiin baqachuudha gaafa kun ta'u of ajjeesuutti deemuuni baay'ee ulfaataadha. Macaafa Saamu'eel duraa boqonnaa 31 lakkoofsa irratti Saa'ol lafa ajjeese. Booduma Daawit darbatu booddee of ajjeese. Diinni gaafa dhufee na booji'uurra jedhee madaa'eeraa inni loltuunsaa sin ajjeese sodaatee booddee isa duukaa of ajjeese inni iyyuu. Yoonaataan du'eera warra biraan du'aniiru gittin godhee of ajjeese. Amma garatti ba'uun qabu. Duraan gara xinqolaas deemeera. Waaqayyoon eeggachuu dhiisee iddoo lubaas galeetii kan rakkoo guddaa ta'ee waan meeqa waaqayyootti dhiisee waliin dheeraa nama fuulduratti qulqulluu fakkaatee mul'achuu barbaada. Waaqayyo fuulduratti qulqulluu fakkaatee mul'achuu hin barbaadu. Rakkoonsaatu waaqayyoo wajjin walii gale. Isa gararraa Daawit cubbuu hojjete garuu waaqayyoo wajjin walii gala. Kanaaf akka nama garaa waaqayyoo jedhama. Booddee of ajjeese. Baay'ee ulfaataadha. Kun biyya lafaa hundumaa keessatti baay'ee rakkisaadha waan ta'eedhaaf gara of ajjeesuutti deemuun gara nama ajjeesuutti deemuun hiikan ta'u. Warri biyya bushaan poolisoonni warri loltuu ta'anii hojjetan nama ajjeesuuf ariifachuun bu'aan qabu. Booddee of ajjeesuu fida. Seenaa keessatti sitti gaafatamu duwwaa miti. Sammuu keenyatu daanyaa caaluudha waan ta'eef nagaa nuuf laatu boqonnaa nuuf laatu irriba nu dhoowwata. Namni nama ajjeesee miti bineensa ajjeesee illee fokkoruu hin danda'u. Biyya kana maaliif madeessita yaadu? Bineensa madeessuun hin danda'amu. Yeroo konkolaataa ol maaliin adamoodhaaf yoo ayyaame yoo sirriitti iddoo sirriidhaan ajjeestu irraata malee lubbuun taphachuun irra jiraatu kan jedhamu. Kanaaf obboloota koo rakkoon utuu jirus dabaabbasnee taguugne kan waan rakkoon hin jirre fakkeessuun mana keessattis hawaasa keessatti waldaa keessattis gaariin ta'u yeroodhumaan hiikuu wayyaa ta'uu baannaan hin dhaha. Deebi'ees immoo rakkoomta keenya baqachuun lafa hojii baqachuu lafa waldaa baqachuu mana keessaa baqachuun lafatti baqannee baanuun qomeef namni jiru numa rakkootu jira. Inni biraan immoo of ajjeesuun yookiin nama ajjeesuun hiikan. Kun abdii kutannaadha. Barkeetti yeroo nama ajjeesu namni irra kun du'ee fuula koo duraa ka'ee nan jiraadha darbe hin jiraattu garuu sammuun kee nagaa siin kennu lapheen kee nagaa siin kennu nama ajjeestee hin jiraattu qalbii diddiirama intentionii kana yaadu namni nama jibbee lubbuu ajjeesedha Yesuus Kiristoos Maatewos boqonnaa 5 nama jibbu obboleessa arrabsuun carqaam jedhee arrabsuun illee firdiitu isaaf ta'a jedha. Ta'u ittaaruun obboleessatti hin ta'u jedha. Naa kanaafitu ofii immoo ajjeesuun kun stress depression irraa dhufa. Kanaaf wanti nu aarsu baay'eetu jira. Garuu kooziinsa maayinna aarii fidu sun dammaquutu nurra jiraata. Dammaquutu awareness dammaquutu nurra jiraata. Guyyichi dhiyaateera, barichi dhumeera, nutti dhiyaateera dammaqaa jedha. Ati kan raftu dammaqi jedha. Rakkoo baay'eetu marsee jira.
namni beekee dhuguma galee fi namni nama jibbu namni nama lolu namni nama balleessu kan jiru beekna jedhanii kan isaan Yesuusin ajjeesan ofirratti firdii fidan. Naa kanaafitu abdii kutachuun namarra hin jiraatu. Baqachuudhaanis immoo biyyaa bahuu eessa bahuudhaan rakkoorraa bahuun hin jiraatu. Isa jibbinee baqanne sammuu keenyatti baanneetu iddoo hundumaa gaarii nu re'aaktii gochaa deemna waa'ee namoota sanaa. Kanaaf akkanan jedhu sammuu keessan eeggadhaa, laphee keessan eeggadhaa. Baqachuun hiikin jiru, attaak gochuunis immoo hiikin jiru. Walii wajjin haasa'uudhaan, walii wajjin mari'achuudhaan, hin dubbadhuudhaan afaan ofii cufachuunis keessa ofiitti dhukkuba. Pooyizin marzii of guutuudha. Namni gaafa aaru nama balleessa miti marzii ta'ee sammuu isaa balleessa, mataa isaa dhukkubsa, dhiiga isaa ol kaasa, sukkaara isaa ol kaasa, onnee isaa dhaala. Maaliif pooyizinii of goona? Maaliif marzii jireenya keetti nama miidha miti dura gaafa aaru ofii isaa miidha. Ofii isaa jireenya isaa sirootiniin kan jedhamu gammachuu kan burqisu sammuu keessa cufameetu isa booda adarnaaliiniin gilaandiin keessaattis dafee lapheensa akka rukutu godhu dhiigi isaa ariifatu godhu gadhiisee keemikaala gadhiisee bakka ilaala asirraan hin dafqaa lapheensa dhahaa waan godhuun beeku machaa yeroo sana maraqqaniira ofirrattis ta'e namarrattis waan ta'e godhuun beeku yeroo yaraa booddee garuu gaabbiinsa waggaa meeqatti nama keessaan bahu. Innaa kanaafitu dammaqnee yeroo hundumaa haasofnees immoo waan xurii gaarbeeji kana sammuu namaan goonnu mee hubannee maal attamiin aaraa waan attamiin jibbaa nama miti baay'ee nama gadheen jira dheeyyaadhaan yaada gadheetu jira. Kifuu sawaa ilaalleen kifuu hassaab yaada gadhee yaada namoota darbatan akka marziitti dammaqnee abaluu kun attamii booksii keessa geenye nama tokko calluma negatiivii yaaduu marziin taane darbatu waan ta'eef namoota akkasii yaadne ilaallee isaanirraa of eeggachuu. Haasaa isaanii irraa of eeggachuu calluma jedhan yeroo hundumaa waan dalgaa isaaniitti walii galuu baattanii isin irratti kan waan ta'e darbatan irraa of eeggachuu ofiin dhaabbachuu calluma jedhee namni waan hundumaa sammuu keenyatti guutee namni nu oofin ilaalcha mataa keenyaa qabnaa ashaaraan keenya addaa yaadi keenya addaa waan itti amani duwwaa bu'an amma eenyu nama miliyoonii itti walii galu itti namanni taanaan hin haasa'uusi hin hojjedhus of ta'ii dhaabbadhu naan jedheera gooftaan maqaa waaqayyoo ulfaatu. Namni ol na kaasee namni ganna buuse bu'aan qabu waaqayyo sila ol na kaasee waan ta'eedhaaf mucaa koo jedheera na simateera iddoo naa kenneera. Wanta nama maqaa balleessuuf wanta nama ajjeesuuf ka'uuf kakuu haaraa siimeera nama jibbuun lubbuu ajjeesuu nama xaraa lubbuu ajjeesuu waan tokko hamma isaa gale namni waa'ee koo gaarii haasa'es gadhee haasa'es wanti ol na kaasee gaarii haasa'e boca barsiisee haalleluuyaa nachiisu hin jiru. Gadhee haasa'es yoo ta'e immoo wanti iddoo na kaasee attamitti hin jiru namarraan gaariin eeguun irra ol kaasee borgan nama buusa inni irra nama buusa boron lama kaasa. Kan namaatiin miti warruma torban darbe hoosaa'inaa jedhanii Yesuusii fi meexxii hafanii minxaafii hafanii yeroo inni magaalaa Yerusaalem keessa matantu torbee tokko booddee ajjeese rarraasi jedhe. Hawaasii jecha sobaas ta'e jechuma tokkoon ka'eetu lafa dhiitee dirrisa jecha dhugaas lau jechuma tokkoon sirrisa. Kana miti nuti. Calluma inni waan namni waa jedheef hin dirrisu adda baasnee hubannee ilaalle. Anatu haate Iyyaas jennaanii yeroo sana akaan jennaanii Iyyaasuun dura dhaqee baasoo ragaa kan jaban. Har'a hawaasa kan jeeqan namoota yaraadha. Yookiin soba fidanii yookiin dhugaa fidanii waan tokkotu addan baasee calluma jennee waa keessa gallee nama balleessuuf, nama jibbuuf, nama rukutuuf, nama ajjeesuuf yookiin immoo ajjeesuudhaaf hin ariifatiin waaqayyo du'arraa nu oolchuudhaaf nu barbaadeera. Gar malee aaruutu hin ta'in waan nu aaru sana koosiisaa mana keenya keessa yoo ta'e hawaasa keenya waldaa keessatti karaa walii gallee karaa buqqifnu kophaa keenya yoo ta'e buqqisuu dandeenya buqqisna yoo ta'u baate immoo hundumaa wajjin walii gallee karaa buqqisnu hayaannu waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa kutaa 16 immoo gidduma kanatti fufna.